Anuu eenyummaa kiyya sitti ma bareechise dhimma nama biraatiif ana maaltu yaachise kan ijaan arguu miti dunuunfadhee wallaalu eenyummaa kiyya dhiisee eenyummaa ormaan dhaalu kijibaan morma raasee dharaan hin dabsu ceekuu allafanaan hin malle hin dhaqu dhaqeen beeku lakki yoonaa gamtellee jiruu jiraachuu dhiisa malee ta'een jiraadhu ani michuu tisiisaa hin firoomu tisiisaan du'ee jiraadha malee hin firoomne tisiisaan akaakayyuun koo kalee kan irraa dhange'ame gumaata lafeef dhiigaa seenaa dabee sirreessa hambaan leenjisoo diigaa ani eenyurraa bahee michuu tisiisaa ta'a lafeen gootota kalee nan dhiisu natti ka'a na waraana yoo nyaadhe irbuu gootota kalee dhaabbiitti na salphisa biyyeetti na dabalee kaayyoo koo gatuu irra morma kiyya na kutta malee karaatti hin dhiisu galfata roobaa buttaa hin jiraachisu taanaan seenaa abboota kiyyaa siidaan Taaddasaa Birruu siidaan Jeneraal Waaqoo siidaan Leenjisoo Diigaa haroon qeerroo nageessoo na taajjabanatiyya xurree akaakayyootaa yoo faayidaaf irraa maqee yoo bakka dhiiraa dhiisee lafa tisiisaa dhaqee yoo akka leencaa dhaladhee akka bineensaa yuuse yoo xurree jaalnadhiitiif baqqee dawaanoo dhiise tooftaan Haaji Adam Saaddoo yoo barnoota naan taane seenaan Abishee Garbaa yoo dhalootaan hin kaane dagatamee yoo hafe akka hojii salphaatti inni keessa darbine ammas nurra marmaarti miilli Bakar Waareenni Oromiyaaf murame harkaaf harmi aanoletti Oromoo irraa cirame michuu tisiisaa ta'uun naan hin maluufi malee jibbee of hin kennine dhaloonni keenya kalee kan nuuf taraaree deeme xurree burqaa beekumsaa jiraachisuun dirqama seenaa Dr. Hayilee Fidaa fi Maanaa Baarootumsaa kadeemee nu deemsisu imala daandii sirrii kadhoombiriin xiyyaara samiirraa lafa buusu kan akka liyyii cirrii kan akka hagarii tulluu gootummaaf fannifame kan akka eebbisaa addunyaa haqa Oromoo dubbannaan lafarraa harkifame kabajamaan Oromoo dhugaa himnaan salphatee kan akka Hacaaluu Hundeessaa bahee galaa hanqate nama akka Daadhii Galaan saba ofii jaalatu jiraachuu isaa jibbee yoo diinni galaafatu sabni Oromoo qulqulluun mana ofii keessaa ba'ee xaxaashira diinaatiin jiruunsaa karaa ta'e dhiiga ofiitti cobsitee osoo qotattee qabdu roorroo diinaan saamamtee haadhaaf abbaan ilmoo ofii waan nyaachistu dhabdu reeffi ilmaan Oromoo kufee lafa ciciisaa an akkamiin jiraadha ta'ee michuu tisiisaa seenaan duune hojjadhee dhaloota dhufuuf dhiisa ta'us ta'ee jiraadha malee mootii kinniisaa abadan hin jiraadhu ta'ee michuu tisiisaa seenaan duune hojjadhee dhaloota dhufuuf dhiisa ta'us ta'ee jiraadha malee mootii kinniisaa abadan hin jiraadhu ta'ee michuu tisiisaa Mee yaa Rabbi yaa gooftaa koo tokkicha koo mootii hundaa walii galiitii nuu tolii dandeessa harka qabda